Guddisenaas maddaa gara steejii. Milkeessa itti fufi. Milkeessa. Nama fee waan jiru miti. Nama miti dha. Achita. እሺ በገና ጋር ንፍተኒ ኖርዶፋ ስሪት ዋን ይስኒን ጀዱ ጋፊ ሙራሰን ሲንጋፈዳ አማውን ትራ ጀልቀምኑ ኤኙማ ከሰን ሰስሪ ሰኑ ዱዋን ቤኑ ሰውመቲ ኩን ቤነ ሰስሪ መቃ ከሰኒ ኤሳ ከዱፍተኒ ፊ ማለከ ወጀተን ነው ይብስቱ ደበሬ ነቱስኒ ከነ ዮካን ነሚያን ቁጥሲ ዶ ጀዱ አጀልቀቡ ቶሌ Tole maqaan obsi. Ani Waaqoon jedhama. Hojjetaa wangeelaa fi meejar Prophet fi ittaanaa Prophetii ta'ee siran tajaajila. Akkasumas Prophetii sira asfassaamii ta'ee nan hojjedha. Kanumadha maqaan koo. Maqaan koo Milkeessaadha. Hojiin koo inni tajaajilaan ala. Isin beektan alaa jechuudha. Dambas kabbari. Galgala bakkee ture reefuu dhufaa jirani. Xiqqoo tajaajilarran ture sagaleen kololamaadha. Lolli jira beektaa natti baay'ata. Sin! Lolamuu koorraa kan hin hubadhu nama akkamiitu lolama kan jedhutu jira. Nama jabaa lolti seexanni yeroo baay'ee. Kanaaf ofimaa kan jedhurraati Amaanu'eelidha maqaan koo. Gaa'ila maleessa. Bukoo namaatti hunduma kolfa. Gaa'ila maleessa naan jedhu malee an daa'ima. Qe'ee maleessa. Konkolaataa maleessa. Waan hundumaa maleessa. Sana ta'ee garuu gaariidha irra jira. Namootan guddise as na cinatti argamu sanaaf baay'een gammada. Ana guddise miti gaan bishaanuman itti naqe. Kanaafi hojii kan biraan qabu hojiin koo tajaajila keessatti baay'inaani seexanootan baasa. Oldaa keessaa nama keessaa sanarratti nu jedha baay'inaani galatu. Cherchiisa kanaa fi cherchiisa duraa cherchiisa dura ture jecha tokkoon cherchiisa kana jecha tokkoon ibsaa yoo jedhamtanii maal jettanii ibsitu? Jecha tokkoon cherchiisa duraa ta'ee sammaa kanas. Isa duubaa gamoorra ture jechuudha. Gamoorra turee fi sammaa kana. Cherchiin duraa gamoorra ture karicha isa dhiphaadhaan. Ulfaataadha. Namoota humna qaban qofaanii kan irra deema jira miti bu'aa bayii cimaadha inni kun immoo egaa sana hin ibsu bakka hin bu'u garuu karicha isa boochoonatti fakkaata. Sanaan bakka hin bu'u waldaanii garuu humna hin gaafatu jechuudha. Kanaadha isinillee gaariidha ispoortiidhaaf gaarii turtanii amma garuu ganama ispoortii hojjedhaan isinin jedhaan akka kootti kanaan ibsa gabaabaamatti. Cherchi isa duraa sana tabba sana ol ba'u jechuudha. Jireenya kiristaanummaa natti fakkaatan. Guyyaa tokko na yaadadha amma darajaa shanaffaatti deemee hin dandeenye. Torbeen deebi'ee ol baadheen isaa hafe dhiiseen galee jechuudha.
gamoonni sun yaanaa fi qormaata. Obboleessa tokko qabna lubbuu isaa maaru amma Kanaadaa jira. Eebbaa dirribaati. Eebbaa dirribaa jedhama. Guyyaa tokko waldaasa guddaa sanarra ol baanee baay'ee hafuura keessa galee kadhata waldaasa sanarratti. Beeka ani moosa hafuuratti amma akka inni talqatii qabu. Maal haadhoo koo warroo baay'ee gooftaatti of laattee waaqeffachaa jirtaa yeroo hin jedhu gooftaan na tuqee miti darajaan laphee na cabse kana ture jechuudha gamoos. እሺ ቸርቺ keessatti isa ta'u yookaan utuu tajaajiltanii mudannoo ቸርቺ hojii wal qabatu yookaan tajaajila hojii wal qabatu yoo jiraate milkeessaan daftee kolfite beekamaadhaan koo yeroo hundaa mudannoon koo ayyaanuma isaatu jajjabeessee waldaa keessatti na hambise malee akka mudannoo koofu nama taa'u miti as keessa dhiyooma kanadha yerooma waggaa muraasaa asittidha. Proogiraamii guddaa akkasii irratti gara dudduubaan ta'an ture. Isa booda gara akkas gara duubaan ta'a. Addunyaarra dhaabatee inni tajaajilu ati ka'ii naan jedhe. Qubanatti qabee jechuudha. Anumatti akkas ta'e. Nan ka'ee sagalee kee ol kaasiitii nan ce'a jedheedha. Saba sanaaf miti biyya kanaaf hin jedhe gaafas nan ce'a guddisee jechuudha. Isa booddee simiti isa sibiraatii naan jedhe. An akka kootti kanarraa maali hubadhe beektaa? Fooniin jedhe malee amantiidhaan hin jenne beektaa kanaaf gara nama biraatti dabarse yaada. Kan xinnoma ishee tokkotti sii dabaluuf jechuudha. Yaa'un yeroo tokko dubbadheen ture beektaa yoo ta'e kutaa biyyaa deemneeti yuunivarsiitiidhaa ganne jechuudha ganna sagantaa feelooshippiitu jira. Isa booda isarratti tajaajilaan ni affeeramee maqaa amma akaakayyuutti waamee ergaa hima. Tokko saachuun hin jiru. Hammuma akaakayyuutti ergaan isaanii immoo baay'een isaa eenyuma erga alatti erga. Kana booddee tasuma maqaa koo dhagee amma akaakayyuutti maqaa makoo dhagee hin amanne na bukkee ta'a ture inni. Nan ka'ee nagaayyuutti dhaamee jedha. Obboleessa biyya bakkeetii qabneedha boonaa himaan jedhe gaa. Achiin bahee fuulduratti baheen yaadiga dudduuban ta'a. Harka bal'iseen dhufee addana waltajjiirra dhaabadhe akkasitti ergaa dhaggeeffachuuf. Tilmaameera iyyuu ergaa sana garuu isa booddee harka bal'isee si dhaabadhu harmeen kee alaasi waamuu naan jedhe. Waansaa maazariin naa bilbilaa turteetu bilbila kaasuu didan. Karaa boroor waltajjiirra dhuftee milkeessaa nagumaa naa waamaa itti. Akkuma harka bal'isetti gadi ba'ee maaziri jin waliin hoonni waggaa laman waldaadhiise. Ani mudannoo baay'een qabu. Mudannoo gooftaatti amaneen jiraadha. Waan of hin himnu nuti. Isa himna nuti of hin himnu. Isa nurraa mul'ata. Feelooshippiitu jirruutu yuunivarsiitii Finfinneedhaa baranne Abbishee hojii iddoo tokko baranne baay'ee nu dura baratteeti garuu umuriin keenya walqixxee akka hin taane. Fagoo mattan beekachuu fedhe. Utuu jennu mucaa mararaa jedhamutu jira. Baay'ee kennaa addaa qaban buusii funaanuudhaan tajaajila. Dhugaa yeroo buusii funaanu waan ofiisaaf funaanu isinitti fakkaata. Sossobee isin hirkaa fuudha buusii. Birrii keessa keenyaan immoo gadi buta wantitti. Achi booddee baay'ee nama dubbisuu jaallata. Mooraa immoo 6 kiiloo, 5 kiiloo fi 4 kiilootti baranna. Achi booddee ijoollee 4 kiiloo argeetu buusii itti kennanii dhaabatu yeroo dhaabbatan keessumsiisanii
itti kennanii hafuura keessa galu dhaabbatanii. Achi booddee karaa danaa puuzii fuudhuyyuu buusii itti kenneetu nama duraaniin argee beeku argeetu ol kaasee hammatee dubbise. Gaafa dubbisee attam barumsa akka midhee ol jedhu buusiin hin jiru qodaan buusii. Isa qodaa buusii dhabee hin cannaqame gaam. Maaliif koreen isuma gaafatu kaa qodaan buusii ol akkaamee ba'e. Akkuma nama qodaa buusii kennuutti si gaamatti attamatti nagaa qodaa buusii argite. Qodaa buusii argitaniittu hin dhabe sagantaan dhumee lafa gadi ba'anii balbala gadi ba'an irra dhaabate gaa. Hunduma namaa dubbisee. Ijoollees na dubbisaa darbaa na dubbisaa darbaa gaafa dhattee dubbistu nagaadha gooftaa galatu qodaa buusii argite. Qodaa buusii hin dhabe achiis garuu waaqayyoof galatu qodaan buusichaa dibamaadha ta'een beeku ofii isaan galee argame dhumaadha. Qabduu deeman jiru jedhi namdo. Jechuun an ayyaanuma keessan ta'a gaafa waldaa dhaqu waan ta'eef hin dogoggorra. Korra kaanii miti xiqqoo ishee jechuun dibataan waldaa dhaquu fi waldaa dhaqanii dibamuun garaa garaa. Kanaaf ani mudannoo addaan qabu tajaajila irrattis seexana sifannaan deemuudha. Waamnaan. Kanaaf iyyuu hin qabu. Xalayaa barreessituutti dhimma yaada. Macaafa weedduu caaluu keessaa kottanii xalayaa barreessitanii beektu. Macaafa weedduu caaluu keessaa tiksii wayii fudhattanii ma xalayaa barreessitanii beektu. Aha isa macaafa weedduu caaluu keessaa ittiin xalayaa namaa barreessitaniittu isa waa'ee jaalalaasaa. Isaantu dhiyoora jaalalattee deemu. An xalayaa jaalalaa barreessuuf umuriin kun keenya waan ta'eef tariitiin beekun warra mana 70 keessa jirru jedhee yoonaasee namoota muraasa jiraas keessa umurii kootti hiriyaa kan ta'ani barreessineerra. Yeroo baay'ee nan barreessitu hin taane naaf barreeffama. Egaa shamarran fakkeenyaaf amma gaafa barreessanii sii fidan immoo sittin tolu deebisuu qabdara. Akkuma namaatti gaafa yaadu jechuudha. An amma akka har'ana ilaaltan otoo hin taane baay'ee mammucaa bareedduu tokkon ture. Barumsatti baay'ee qaxaleen ture. Namni xalayaanatti barreessee an fuudhee dubbise iyyuu akka nama kakuu qabutti ilaalama shamarran keessaa yaada kana. Nan yaadadha tokko faasuma sirrii gaafa naa barreessitu diimollee koonaan jettee jalqabde. Ammallee heerumtee ijoollee godhattee ijoolleen ishee sadarkaa haayiskuulii baruu. Haayiskuulii ga'aniiru. Kanaaf iyyuu dhuguma dubbisnee barreesseeraan weedduu caalu keessa amma dubbichi dubbii isa sanaa fi isa sanaa miti yeroo sana hubannaa amma gadi fagoo hin qabnu har'as sanumaa. Macaafa weedduu caalu kana ammayyuu gaafa dubbisu barreesseera naa barreeffameera har'a geenyeerra wanti guddaan garuu. Maanni weedduu caalu beekoon waanuma akkasii. Macaafa weedduu caalu kan jedhamutu jira macaafa qulqulluu keessaa jechuun gara baayoloojiitti hin harkisin. Macaafa keessaa galee dubbisi. Kanaan dura sitti mee beeku. Hojiirra hojjetu. Milkee. Jedhi barreessiteetta jedhi. Amma tokkoon keessaniif hin gaaffii qaba. Asuma sirraan jalqaba. Waan sadii of keessaa qaba. Yoo barbaadde sadan isaa hojjetta. Yoo hin barbaadetti immoo keessaa filattee waan barbaadde irratti hojjetta. Ammumadha jechuudha. Innis lallaba yookaan lallabdaa yookaan faarfattaa yookaan kadhattaa jechuudha. Solomoon dubartootaa fi saajjattoota walumaa galatti dubartoota 1,000 fuudhuu isaa irratti mata duree jiru irratti yookaan lallabuu yookaan kadhachuu yookaan faarfachuu yookaan masaruma isaa gochuu. Si galeera gaafichi. 1,000 ol fuudhe jedha.
Mata dureen sii kennee jechuudhaan. Inni irratti hin deemnu. Waaqayyo isaa fuula keessan irra na dhaabeef galanna ta'u. Fuuluma keessan irra hin jedhe sirriitti dhageeffadha. Dura lallabaan jalqabuure. Tokko. Ayyaanan daangesse. Isa amma irraa amna nuti. Asirratti maal argina? Salomoonin argina. Salomoon biratti maal argina? Saajjatoota argina. Mee saajjatoota jedha? Saajjoo jedha? Saajjawwan jedhame? Salomooniif saajjatoota maaltu walittidha? Saajjatummaatu walittidha. Saajjatooti kun maalitti fakkeeffamu? Saajjatootumatti fakkeeffamu. Isa dhageenya Waaqayyo nuuf haa eebbisu. Eshi amma nan faarfadha. Adaarii wayirran bulee dhufe xiqqoo sagaleen koo cufaa as keessa. Salamoon maal taate Salamoon kumi tokko maal sii godha Salamoon tokkoon ga'uure Salamoon dhibbi torba maal godha Salamoon saajjatoonni maal sii godhu Salamoon hamma kana maal goota Salamoon sirrakkisanii garuu attamitti bulchita Salamoon Amen. Eshi ጸጋን ረጅሩፍ እና ውልፋት አነፋርፈተ ሚቲ ባይዞ እሺ ሰገሌው በዳገኘራ ፋርፈኔረሲ እንከን ዋን ኬሰሩ ኬሳ ያ መባጋ እቲ ደቢያቲ በአ መደስ እሺ እንከደና ጸጥታ ዋቀየ ጎፍታ Salamoon ወጋ አሜን jechuudhaan harkaa fudhattu አሜን jechuun ta'e jechuudha waaqa Solomoonin gargaartee nu gargaari inni dubartii 1,000 akka bushu ogummaa laattee ogummaa nuu laadhu nuufis 1,000 nuu laadhu inni isaa baay'ee laatte nuunis nu milladhu baay'ee jira 1,000 akka filannuuf immoo hubannaa nuu kenna galatoo kuusii funaanna baqa Galatoomii sadan isaatiin nuti lakki atis waan irratti yookaan lallabduu yookaan faarfattuu yookaan kadhattu. Sooftii naa bidaa'ini. Ammasii waan kana hojii wal fakkaatudha. Yoo manni sadan isaa hojjechuu qabda siin jedhee waan hin godhuun qabu jalqaba garuu opshinii isinii kenneen tokko hojjechuu dandeessa odee. Lallabaa. Sadii hojjechuu dandeessa. Kan kee maal jedhaa?
Yesuus Kiristoosii bishaan daadhii wayiniitti jijjiiruusaa isa kanarratti mata dureen kuni filattee hojjetta gaa. Nan lallaban yeroo maaf jedhee jechuudha. Bishaan daadhii wayiniitti jijjiiruusaa. Yeroo baay'ee namni bishaanii fi daadhii wayinii sanaa dhoksaa isaan beeku. Yeroo baay'ee irruma keessa waan jiru ni hiikkataa jechuudha. Waan isin ajaa'ibu garuu bishaanichi bishaan ture. Bishaan. Ameen. Inni bishaanichi namoonni baay'een bishaanichi maalitti akka inni jijjiirame hin beekan. Daadhii wayiniitti jijjiirame. Ameen. Daadhii maaliin jedhee? Wayini. Maaloo wayiniin jedhee? Daadhii wayini. Maaloon jedhee? Daadhii wayini. Amma gara bara keenyaatti yoo finne nurraa kan eegamu maaloodha isa jedhudha. Daadhii wayini. Nurraa kan eegamu bishaan dhiyeessuudha. Nuun bishaan dhiyeessina. Isin bishaan dhiyeessitu. Daadhii wayiniitti kan jijjiiru eenyu? Amma gaa akkamitti bishaan dhiyeessinaadha. Bokkaa roobe kanaaf daadhii wayiniitti akka nuu jijjiiramuuf kadhachuudha. Innunna. Lakki si dhuga bishaan jeetu. Kanaaf baratti daadhii wayinii dhuddaan isiniif haa ta'u. Ameen. Dubbadhu akkamittan dubbadhaa. Waaqoof qabe. Kanuman jedha. Yeroon keenyas deebiira waan ta'eef እሺ አሞ seexanni heewwaaniin gowwoomsuu isaa mata dureedha. Kana lallabuun irra ture. Dhugaa Waan jettu qabda tanaan carasaa siin laadha dhumarratti. baay'ee. Itti qophaa'e masitti. Seexanni heewwaaniin gowwoomsuu isaa. Egaa galgala kana wanta keessa koo guute. Garuu isa fuuldura utuu kadhadhee jalqabee gaarii seexanni na dhoolte. Miilla walirra qaxxaamursee ta'aa jira dura kana na qabuufi. Nama fakkaateeti garuu nama miti. Jalqaba yeroo namni qofaa ta'etii waan uumamte. Yeroo sana nama matuun turre qofaa ture adda. Eenyu wajjin jirtu sin. Yewaan maaliif uumamte jalqaba isaa? Addaam qofaa taanaan isa mukuu baasuuf jedha. Isa booddee Addaamis argee wajjin hin jiraatee kunoo amma reefuu ta'e jedhee matuun fixin seexana duukaa kaate. Eewwaama godha taa'ee eessa taa'ee si waamalaa? Godha taa'ee caakkaan da'atee bosonaan da'atee goosuun da'atee mangoon da'atee kotteedha waaniin. Eessa taa'ee kotteedha. Dhaame. Egaa hin deemtee erga sanaan booddee seexanaa wajjiniin haasa'anii hin goyomsee ergasii booddee ija mukichaa kuttee geessite. Goyomfamtee deemte. Ammas irratti tuqaan jiru maan gaafa ishee seexana wajjin haasofte Addaam eessa jira? Seeduudha. Eessa ta'a? No, badaa miti.
Badaa miti. Isa ishee addaamiif kennamte mitee waan. Ishee eessa kaa'e eessa ta'a namichi kun. Isatti kennamte hoo. Eeguun qaban turreere. Ineenen saan booddee kutteetti geessite erkaa fuudhee nyaate gaaffiin maaltu jira? Erkaa fuudhee maaliif nyaate Addaam jedhu warri kaan amma sababii waaniif jannata keessaa baane sababii maaliif jannata keessaa baane jedhu amma warri dhiira shamarran ittiin addeessuuf. Shamarran maalitti fakkeessuu barbaadu? Bofatti fakkeessuu barbaadu. Isaan garuu bofuma. Isaan bofuma nama hubatee ilaaleef jechuun dandeenyu. Miti ka waan ta'eef. Miti. Isaan booda amma tukee Addaam erkaa fuudhee hin nyaanne ta'ee dideera eessaa fidde? Badi siyaa fi jechuun eessaa fidde ija mukaa kana jedhe. Seexanichi godhuma dhaabatee gaaraan fagaanne. Sokkitee guyyaa lama booddee cidha keenya irratti argame kan jedhu xalayyaan Addaamiin gahaa ture. Inni immoo isa bareedu erkaa fuudhee nyaate lama ta'anii maal nyaatanii? Muka nyaatan miti muka hin nyaatamu. Kanaan booddee jecha nyaatanii hin baane. Kanaaf amma umuriin koollee baay'ee miti nan sodaadha shamarran. Nan sodaadha. Na biraa bahanii dhaqanii deenaa jinaa sa'uu laata. Dhaqanii mari'atuu laata sodaadha. Qofaajjin. Hin mari'atan garuu hin haasa'an garuu. Kanaafi Addaamtu balleessee waantu balleessee maal waan jedhu suni waanuma balleesse. Jala muraa qabadhaa. Jala muraa qabadhaa. Gadi ba'ee naa ajjeeftu malee dhugaa dubbattee. Lamaanuma keenya balleessee sababii badii keenyaaf immoo asxaa hin jirru. Mana Waaqayyoo keessa taa'aa Yesuus immoo dhufee iddootti nu deebise galanni isaaf haa ta'u. Waa'ee Addaamiif waa'ee waan irratti faarfannaan Addaam Addaam. Bilkeessaan waan itti dabaltu yoo jiraate yoo poointii keetti jalaan budhite. Waan baay'ee kaase. Walitti nu buusannin jechuuf kee waan ta'eef. Amma kana taphanneerra qoosneerra dhumarratti gaaffii tokko duwwaa qaba. ምንድን ነው የዳሰሰኝ? Sa'aatiin keenya deemeera. Daqiiqaa tokko tokko du'aa fayyadamtaniitu naa deebistu. Jechuun noormaali akka qoosaa xaba osoo hin taane hojii amma kanaan dura hojjettan keessatti gama keessumaa gama cherchiitiin waan wal qabatu tajaajila hojii waan wal qabatu waan hojjettan keessatti mudannoo isin mudatee fi dhugaa gama keessanii jiru. Noormaali namni waan hubachuu qabu waan baay'ee waan jiru natti fakkaata. Carraa kanaanii mudannoo isin mudatee fi dhugaa immoo gama keessanii jiru. Daqiiqaa tokko tokko du'aa fayyadamtanii isa booddee xumura. Dhimma diraamota gama hafuuraan hojjenne irratti jechuun mudannoon baay'ee jira. Mudannoo sanarra garuu addatti bahee wanti mul'atu yeroo baay'ee namoota waldaa ala ta'anii namoota waldaa keessaa yookaan immoo namoota hojii waaqayyoo hojjetanitti qoosan wayii yeroo itti fakkaatu baay'ee tureera. Keessattuu amantaa kan biraa faarra namoonni hordofan jiru waan ta'eef jechuudha. Sun garuu akka sanaan miti kan hojjetame. Jechuun quuqamuma waldaa keessa waan turreef waldaa keessas waan jirruu fi quuqamuma qabnurraa wantoota sirreeffamuu qabu jennee yaadnu gama ogummaa waaqayyoon nuu kenneen immoo hojjechuu ture. Sana keessatti tarii yeroo tokko tokko yeroo inni itti baay'ee ba'ees jiraachuu danda'a ta'a. Sun hubannoo dogoggoraa uumeera. Garuu akkaataan itti hojjenne qoosaaf utuu hin taane
inaaffaama hojii waaqayyoo fi inaaffaama dhugaan dubbatamuu qabaa. Maaltu ta'uu qaba kan jedhudha. Waa'ee faarfannaa irrattis kan hojjennu yoo ta'u, isaanis waldaa banachaa turanii duukaa deemee gaaffii gochaafin ture. Sana keessatti wantoota sirreeffamuu qabu jennee yaannuu fi sirrii ta'e irratti hojjechaa turre sun garuu al tokko tokko kallattii kan biraadhaan hubatamee yeroo itti dogoggorri uumame tureera. Keessattuu asirrayyuu biyya waldaa keessatti guddanne waan ta'eef waldaa keessaa bahanii waldaa irratti galagalan jedhanii nuu kadhataa turaniiru. Akkasumatti darbee immoo yeroo waldaadhaan dhugumatti yeroo waldaadhaan waldaa keessatti nu arganeennaan akka hafuura amaatti nu ilaalu. Humni ta'ee dhufee galeera. Waa fuudhee bahuu dhufee fuudhee hin bahuudha. Yeroo itti jedhan tureera sun dhugaa dubbachuuf sana miti dhugaama jiru hojjechuu ture waan ta'eef tarii namoonni akkasitti hubatan amma irraatti illee yoo jiranii qoosaadhaaf miti. Yeroo baay'ee hojii hafuuraa keessatti keessumatti karaa macaafa qulqulluudhaan hojii koomedii hojjechuun baay'ee cimaanuu dhiyoonaa gale isa duriirra jechuudha baay'ee ulfaataadha sababiin isaa hojii salphaa miti hojii hafuuraati hojii fayyinaati hojii guddaadha baay'ee hojii guddaadha hojii hubannaa namaan olii waaqayyo hubannaa isaa namaa kennee namni hubatuudha malee hojii foon hin hubatamus miti kanaafiyyuu tarii akkasitti yoo hubatamne irra ta'e dogoggoraadha intenshinii sanaan miti jechuu kooti galatooma. Baay'ee isaallee inni kaaseera garuu hojichuma gaafa hojjenneyyuu numa gidduyyuu xinnoo wal falmiin tureera wantichi maaliifi akkuma beekamu dhimmi amantii fi keessumaa immoo dhimma nuyi irratti hojjenne sun xinnoo dhimma sensitiivii dhamtiire namni immoo ija jabaatee wanta sana aartiidhaan tuqee hojjechuudhaaf xinnoo waan baay'ee waan tuquu danda'u waan qabuu fi xinnoo namni sodaata sadarkaa sanaatti nuun immoo cabsinee madeemnee hojjechuun keenya akka inni chaalenjii akkasii akka inni kaasuma beekna turre yeroo sana garuu wanta intenshinii nuun ittiin hojjenne kaka'umsa nuun ittiin hojjennee fi inaaffaa nuun ittiin hojjenne baay'ee isaa inni kaaseera. Garuu kanan jechuu barbaadu hubannaan namaas wal caala waan ta'eef dhimma kanarratti namoonni numti waldaa kiristaanaa keessa jiran tajaajiltoonni dhimma kanarratti nutti mufatanii jiran yoo jiraate namoota xinnoo ishee gufachiise qaba yoo ta'e hojichi namoota ittiin tolle wayii qaba yookaan immoo namoota ammayyuu garaan isaanii nutti gaddee jira yoo ta'e dhiifama gaafachuun barbaada. Kaka'umsi keenya intenshinii nuyi ittiin hojjenne inaaffaadhuma mana waaqayyooti. Utuu akkas ta'e utuu karaa gaarii kanarra hojjetame isa jedhu garuu aartiin immoo xinnoo humna waan qabuuf nama baay'ee bukkees ga'uu waan danda'uuf isaaf xinnoo humna godhate namni nutti gaddee dhimma kanarratti xinnoo garaan isaa nutti gaddee yoo jiraate an dhiifama jechuun barbaada. Asuma isaan jedhanitti walii gala. Ingaa dhumarratti carraa nuu laattanii fi baay'ee galatoomaa obboleessa jenna nun abdiidhaanii baay'ee si jaallanna yeroo nuni fireeshii turre nanniisa kanaafi dhugaa dubbachuufi carraa bal'aa amma kanaa nuu kennanii haala garaa garaadhaan namoota amma kana asitti dadhabdanii qophii kana qopheessaa kan turtan hundi keessan baay'ee dadhabaa akka turtan beennaa baay'ee isin kabajnaa baay'ee isin jaallannaa ulfaadhaa galatoomaa namoonni carraa kana arganne immoo baay'ee namoota carroomanidha warra dadhabanii sagantaa kana akkasitti qopheessanii hunda isaanii bakka bu'ees galatoomaan jedha harka isaanii ergifadhe al tokko galatoomaa jechuun barbaada ulfaadhaa guddaa galatoomaa. Galatoomaa isinis.